ergiteen baalageen tokko tokko jira malee aarsiin jiin kaa'etten walloon guutuu baalagee jira beekadhu keessatti walloon guutuu baalageedha harargeen guutuu baalageedha kaarsiidhaa garuu baalagee miti tokko lama keessaa nama qala maqaa arsii tunoo kemii jaamtati aarsiin guutuu miti bar tokko lama keessira baalageen ittiin haala siifuu haadha shanii duula siifuu haadha shaniitti baname san bara maayikiitti bansiise wallahi isitti bansiise arra gaafa maafiyaan nama keenya fittu guyyaa meeqa fidoo warabde maayiki guyyaa meeqa laayifii bante dhumaati uummanni keenya dhumaa jiru gudeetti shamarran keenyaa kanaaf guyyaa meeqa dubbatte gabbaadhe mee fidoo meeqa warabde natti maa fidoo meeqa warabde guyyaa meeqa laayifii seentee teessee haasutee beekte guyyaa meeqa walaa ati walaa eenyu guutummaan keessa warra dhayrootu kijibduu isin geemaa keessa malee waa shaqqalachuu malee maal hojjetanii beektan nama gargaaruu qaada dhiiftan amma jaarsi tokko deeggadda guyyaa lama dura moomaan lafa fakkaata yoo agartanii jettan. Maaliif na aartee shoddee? Maaliif? Maaliif? Wayne yaa Rabbi kiyya. Maakisi arrabsaa jira jaldeessi. Duraanuma arrabsee beekame. Namni akka barbaade jechuudha. Namni nama arrabsuudhaan beekame tokko osuma dhiqateellee inuma amala isaan bisu. Amma sila akka nama guddaa isa taphachiisaa ture barxiqishoo sheekaa hojis tattaa'u eegalee hayyuu waliinis tattaa'u eegalee waan akka nama gargaarsiisus eegalee ture. Waaw bareeda maaliif jennaan namni arraba dhiisee gaafa hawaasa gargaaruutti deeme bataam itti bareedaadha. Gisee akkas godhe abbaan fenne kanama arrabsu arraba dhiisee hawaasa isaa yoo tajaajile nama gammachiise jechuudha. Garuu namni dhoqqee keessa ture dhoqquma san keessa deebi'a jechuu deebi'e. Sinigalee? Boochisnee dhiifama gaafachiisnaa. What? Are you crazy? Maal jettee abbaa? Eenyuta boochisanii dhiifama gaafattan? Anaatu booyeetu manuma dhiifama gaafatan. Ani moo? Ani shugguxiin moo? Ani maakiin intalti Minawwar Hussein Bariisoo moo? Olo. Ani moo? Sorry guys. Wallahi wabillahi sorry. Maaliif isin hin jenne beektani? Badiin balleesse miidiyaa kanarratti namni sammuu qabu dhaggeeffadha. Badii kiyya kana muruu danda'u. Annama wallahi wabillahi waan balleessata kan qabu isin galee nama sammuu qabu. Okay, namni tokko na arrabsee dhiifama gaafa na gaafachiisuu hin danda'u. Abbaan fedhe yoo ta'e aneen sadboon aneen naqtoon ይቅርታ እኔ ሊያስጠይቀኝ አይችልም። በመጀመሪያ ሴሪ ከሙነ የሙፍ አናረብሲ አነጥቀየቹ ኡጓን ስንቲም ያ አባን ፈደቹ ሜ አናይ ሲንጂ ወላሂ ቢላሂ ሜ አኒ ሚዲያ ከነራ ሀበዱ ተከጃ ሜ አኒ ሚዲያ ከነረቲ ገበሄ አኒ ዮን በሌሴ ነማ በዲህ የፍደቱ ደቹ Sinigalee namni saayidii qabatee anqa barbaadu irraa muratee gabbee maakiin akkas jettee maakiin akkana jettee maakiin akkana awwaan hin jeeta kan qabu viidiyoon guutuu jira viidiyoo guutuu fidaatii maxxansaa yoon badii ummata kiyyatti balleesse an saba kiyyatti yoon balleesse anuu saba kiyya dhiifamanii gaafadha. Garuu namni Jawaar Mohaammed shakkamaadha hattuudha jee maxxanse anarratti badii muruu hin danda'u. Okay, hattoominaan maxxanfame. Nama jechuun maxxanfame anarratti badii muruu inumaa hin danda'u si jammar jechuudha. Bafitsuun nuti isin anaafisi waliin madaalu si jammar. Isin warra Jawaar Mohaammed isin maxxanseedha. Barbaadamaa jirtan teessaniifuu jechuun shakkamtoota isin. Yakkamaa fi shakkamaan badiinarra muree dhiifama na gaafachiisuu hin danda'u. Ifiifuu barbaadamaa jirta waan ta'eef. Yaa. Sinigalee ifiifuu barbaadamaa jirta. Eessa dhaabbattee anarra badii murta? Sani bar. Hai.
yoo hin boochisne yoo ani gaafa tokko imimmaan dhufe obboleessa dhabuu kiyya jeetin imimmaan dhufe booy osoo obboleessa dhiiraa wayii guddaa tokko qabaadhe miidiyaa kanarratti ni qaba obboleeyyan baay'ee qaba garuu an miidiyaa kanarratti dhufe akkanaaf jecha nama walaluun barbaadu osoo obboleessa qabaadhe namni dhiirti tun natti roorristu jee gaaf tokko imimmaan narraa buute ni yaadadha sana achisti yaa rabbi yaa boo na dhiisaa bakka dhiifame sin gaafadha jee booyeen beekoon hin beeku dhiifama bakka na dhiisaa yaabutti haa jiraadhu jireenya kiyya jee booyeen beekoon ani ejjaal saxamne annama jaayida seenee fiigee utaalee seenee gubadhee duumane nama arrabaaf jecha harka kannatu mitiyaan በጣም እልህኛ ሴት ነኝ ኦኬ ደርሳ